Gahee bultii jaarradhaa ulaa rakkoo firraa cufaa lakkii arraami odoo jettuu barri kun dabree kan dhufaa dargaggummaa odoo qabnuu gaafa qabdu gowwaa bifaa dhiisitaanii taanii seenuu waadaa jaalala sobaa waliin maadeessinaa onnee yaa dargaggoo lafaa dhufaa. Hariyaa gaafa harkattee block firraa guutee moofaa. Hariyaa gaafa harkattee block firraa guutee moofaa. Qabiyyeen ergaaniin dhufee tan jettu maaliif wal sobnaa qoodumaa rabbiitii hireen sababaaf laallanne fuunaa. Gama lachuurraa mi'eessuuf kakuuf kijibaan janjana dhugaa fakkeeffatuuf namuu laga kanaa beekan seenaa. Nin qaba jechaanii turte ambar manaa fi makiina quba qabaadhu moo'amtee cabsinaan qalbii miskiina. Qaama qalbii siitee jaalalaan keessa qaatiina. Tanaaf dabale lakkoofse shamarree boccuu baranaa. Mee maaliif wali kijibna? Tanaaf dabale lakkoofse shamarree boccuu barana. Mee maaliif wali kijibna? Teenyee wanni eenyuun jirtu maquma balleessii malee. Kabajaan bultii dharkamtee yaaboo dur naaf isin gallee. Rabbummaan nuun hin mokkoriin kadhannaa naashidaa shallee. Mistuqum gabroonni isaa babbareenni kabilillee namaatu ofitti jallisee baranaas kan birraan tole. Alannuu dhiisee waa illan keenya hedduu fuudhee galee geejii nuunif yaa rabbii waa janaa janaan hin malle. Geejii nuunif yaa rabbii waa janaa janaan hin malle. Fuudhuu kanaan bifa laalin saahiba diinaa laamalaa yoo rabbiin keessi badhaase yoomummoo foytu haaraya. Bareedinni dhugaasanii qarshiin hin gartu magaala. Dubartii rabbi sodaattu caala diimtuu artifishaala. Filadhuu jiruu sirantu wajjin dabarsuuf jaalalaan beeki waa dhabni hin jijjiiru si duraa jaartii kanara. Akkaan dhaamsi qallaallatu qallattiin torollaayini ganda maraataa maraattuun itti wal ga'u kan si jinni. Yarumaa fi miidiyaan kun narraa foon koos hin sobini mi'aa jiru tana boodaas du'aa jira akka beeytani. Waa'ee hammeenya janjanaa filachuun koos kanumaa fi heddummaataa dhufte rakkoon nu mudattu bilbilaani. Heddummaataa dhufte rakkoon nu mudattu bilbilaani. Toora onlaayinii jennaan hunda jechuu qooti miti. Ijoollee hedduu qabna achirraa hojii hojjechaanis qaraati. Tuntan du'aayii godhaa fi jirru kamittu guutaati. Ijoollee miimichuu imoo suumonneenuu seente jaalalti. Barbaay'inni dubartootaa jechaan dhiirotarra caalaa musiibaa dhayaa mammaastuni irredduun bultiidhaan alaa. Walgayaa jira bokkinni tana baadiyyaa magaalaa tanaan nurraa fuudheen gartuu bara haadhaa fi qabaaraas. Kan fuudhin naa fuudhee galuu badiirraa of nu baraaraa. Nu qajeelchime yaa Rabbii dargaggoo keenyaaf shamaraa. Kan wal cabsu kanaas qalbii bilookiin tee duyda garaa. Kan wal cabsu kanaas qalbii bilookiin tee duyda garaa. Sobdee sobaan narraa miidhin jeetumaan sitti iyyaa sobaan nyaachuu mannaa yaaboo jiru rakkoodhaatu wayyaa. Lubbuun niin du'aa amantuu irratti waaruu duniyaa rabbi yoorraa na gaafatee laata maali deebiin tiyyaa. Je'ee warri of to'atuuf affeetee dhorkee nafsiyyaa. Waa jandaan ta'u miidiyaa sobaan boochise Khadiija. Waa jandaan ta'u miidiyaa sobaan boochise Khadiija. Ijoolleen tummaa warra kiftii yeroo kaadhaan mustajaabaa. Waqtii gabroonni ilaahii ibaadaaf ka'u hirriba. Warra biyya jirus tahee kan jirtanis biyya ambaa, yeroo akka malee jabduu janjanaadhaan jirtan gubbaa. Banziilli jaalala uwwisee nashiidaalee yeroo ammaa faarfattoota dabre daangaa jaalala hin qabneen dhandhama. Akkuma waan ijaan arkee walaleeysee birraa himaa, guyyaa guyyaan nu gabbaatii waliin harkaa jirraa jamaa. Hedduu nama salphachiiftii gurrumaa nu dhageeffatuun, barsiisootii janaa janaatu waa jaalala mi'abjuun labsuudha sagaggaalummaa kan fedhe anallee jibbu. Waan hin janne jechaa jiran artistoonni silaa sirbuu. Shari'aa keessatti jibbaa aadaa Oromoolee safuu lakkisaa lakkime yaabuu. Bargaafa abbootii teenyaa jaartiidha mi barqaa dimaan, karaan irra deemuun deemtuu alaalau walirraa goran. Yootti deemaa dhuftan dhiisuu kaadhimummaan si alangaan, hanga har'aan babal'anne shuuf laalee gaafas shari'aan. Arra namni hin beeyne hin jiru walaalee fi haramaddaan, waanumaan deebisuun dhabee takkanaati mee maal jettan. Akkas jee ofiin booyaa dhiironnis jaalatee dhabuu, saba kaayyuma hawwitaa yaa onnee tantoo jarjartu. Hunda kam hedduu goomsitaaf irraa obsaan hin xiinxaltu, ati hundumaa maraattaa eediyoo fagoollee taatu. Waan ofii keetiif hin sobneef sobomuu keemmoon shakkitu, hundumaaf kanni ta'us ta'e hin dhorkattu tantee furtu. Jettee bineensa moo namaa xiqquma adda birraan laaltu, tanaaf ta'e hogguu isheenumaa takutteerraa waan barattu. Tanaaf ta'e hogguu isheenumaa tankutteerraa waan barattu. Tun dirree dabeeysa dhiiftee hayyoota dhiiga bochiftu, ana maaliif iddee dhaabdaa deebisaas waan an deebiftu. Baryoo jaalaluma baatan dhagaanuu beekin ulfaatu, naatan siin qabne tabaroo ijaan laalti odoo gattu, naatan siin qabne tabaroo ijaan laalte odoo gartu. Dubartoonni kunnu haadhaa gam tokkoon obboleettiisi, hin dhammaa gumnaa sobaanii irraa hireeysi. Balaatti buusa samiirraa lafa dhiisee dargaggeessi, kan jaalatee dhabee beekaa hangamtu ahmina dhiisi. Qaadhimaan si yeroo ganee booya akkas jettiin shamarree, yaa habiibii maaliin si godhee rakkinaan qabu naaf hime. Anarraa muramuun kan kee wallaahi beelaa yoo ta'e zulmee, tarii namaa na quuftullee anuma beeksisii deemin. Durgaafa ana yaaddu san sin beekaa waa akkanaami, hamtuu tantoo yoo dhageeyse yaada koon qabdu shilimi. Ati hoo yaa gartuu tiyyaa meena dhageessaa sin baanaa, ijamaaf laaltee namitaa laalcha booddee isaa sheenaa. Maalumaaf na jalqabsiiftaa aslan qabu soon feene humnaa, so'oonnee qofa yoomuu yaabotan qabne boqonnaa, daandii deemsa micciiramaa ka irra guddeessaa sheenaa. Daandii deemsa micciiramaa karra guddaan isaa sheenaa. Shamarran keenya sanumaa gurrarra bilbilaan deemaa, hirraftuu kani kaanumaa jana jaanu halkannumaa. Hin amanfattu qaadhimaa tokkicha kootti neerumaa, kabajaa isii sharafaa mulqamtee qaanfatu humaa. Walirraa maran fiidiyoo fabadat sawaatuhumaa. Ta'an baatii miteenyumaa irredduun isaanii muslimaa, bultii dhaabuun baalagummaa lakkisaa deemaa heerumaa. Fuuldirri keenya yaachisaa maal godhaa jirti shamarree, rifeensaa qeensisii aartee sissiiqaa seente hojii kufri. Diddibatan gosa dhibbaa wajjin udduule filtarree, hundumaa adii diddiimtuu eesima gambareedinni. Dhaba bultitte hanqinaaf nu harkisuu dhiirranii wanni wal laalchise qaanii. Eeqa jeellaa itti dhiisii tokkuma irratti dhaabbadhu, hundaan saalaam jechuun kee kasaaraadha naaf hubadhu. Manguddoo hanni argatu san booda jaarsa kee godhu, tokkicha filatte qofaan gaafa saabiibi hojaadhu. Yeroo haalaan waliin tahin wal shakkeerraa wal loltanii, arra booda yaa'ii dhiisaa maaliif maataa ol nyaattanii? Teessoon biyya taatus tokko teera keessa yaanne, wal arguu keessa hawwinaa yeruma dhiyoo qaamaanii. Ammasuu obsumaa gorsaan jiraadhaa bakka jirtanii. Ammasuu obsumaa gorsaan jiraadhaa bakka jirtanii. Afur guutuu hayyamee fi narra fuudhuun olu jaabsee jettee nyaara itti muruu hinaaffaa goggoyduu dhiisi. Waan sirraa fadhu hojjedhu, abbaa manaa gammachiise, qulqullina eeggadhu, jaalalaan fitti harkise. Raaziyaa saamana dhiisee deemeen barbaadu sayyiba, atummaa yoo kukkullattee taatee fi akka ajaa'iba. Bobbaa galtisaa gammachuu maashoosaa simmanaa ifaa, hubadhu masaanuun qabdu jaartiin hin qabne khilaafa. Hubadhu masaanuun qabdu jaartiin hin qabne khilaafa. Waaqa sunna jee fuudhuu hin garree lamaa fi sadii, jiraatullee numa mala naadirii kaaree adii. Gorseenis obsee dadhabee niitii isaa mana keessatti taa'ii yoo jeen hin teessu, faallaa abbaa jamaal deemti. Gaafa wasanatti baatee masaanuu akka godhatte malee kan bochisu hin jiru ibduraa haadha ilmaansaati. Yaa shamarran keenya, isin narra dubartoonni Islaamaa bakka jabduu gayuu feenaan jabaachuun kelleen dirqama. Furmaata taatee fi gaafas beeki rakkoo dhala namaa, seenaan keelleen ni jiraata si booda hanga qiyaama. Haadha seenaa ta'uuf baruu warra yaadaatti dhimmamaa, yeroon fuursaa qabdan namaa. Mee xumuruudhaan duratti yaada koo odoon goolabne, yaa obboleessa obboleettii koo akkanatti hin mufanne. Anilleen akka nam tokko tanarraa qulqulluun jenne, lubbuutii yaa biteeysaniis risaalaa mee yoo gorfamne. Jechumaaf haala yeroorraa hanga tokko waliin laallee, teenyatuunis jaalalumaa yoo kan nu fudhatu beeyne. Soba ayyamtu jaalaltii dhugumaan si buunaan onne. Soban ayyamtu jaalaltii dhugumaan si buunaan onne, nagayaa walin dhaammanne, walgarraa hime yoo jiraanne, walgarraa hime yoo jiraanne. Dubartiin sharafa qabdu akka kee kanaaf intaloo ala deemteen hin haabsiftu jaarsa si dhiirawwan biroo. Maalayaani nama hamaan of duraan qisaasan yeroo. Rabbiif jecha bolootaaf taamnaa godhaa yaa uummata Oromoo jettee bara TikTokii gubbaa nutti hin bantu.